Phawulos ergaa isaa warra Galaatiyaatiif barreesse boqonnaa 4 lakkoofsa 4 irratti guyyaan sun yeroo ga'u jedha. Ilaala, guyyaan sun yeroo ga'u, xumurri baraa sun yeroo ga'u, xumurri bara waadaa sun yeroo ga'u Waaqayyo Addaamiin yaadate jedha. Barri xumuraa sun yeroo ga'u, barri akkamii yeroo ga'u? Inni xumura Addaamiif waadaa galame barri waggaan 5,500 sun yeroo xumuramu Waaqayyo mucaa dubartii irraa dhalate addunyaadhaaf ergee jedha. Yeroon kun yeroo ga'u kun akka raawwatuuf wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 26 irraa akka dubbisnu misraachoo kanaa kan ta'u Waaqa Abbaa biraa kan ergame ergaa Waaqayyoo kan qabate gartuu ergamoota qulqullootaa keessaa kan ta'e maqaan isaa namaaf Waaqayyo jechuu kan ta'e hiikni isaa tokkos maqaan isaa ergaa Waaqayyoo gorsa Waaqayyoo kan baatu jechuu kan ta'e tokkos sooraa kakuu haaraa jechuu hiikni maqaa isaa kan ta'e Gabri'eel ergamaan samiirraa ergamee gara dubroo misraachoo himuudhaaf dhufee jedha. Barri akkamii yeroo ga'u? Barri xumura waadaa yeroo ga'u akka kanattiin erga dhufe giiftii keenya dubroo Maariyaamiidhaaf misraachoo hime sadan qulqulluu keessaa tokko innis ilma Waaqayyoo kan ta'e jecha Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo Iyesuus Kiristoosiin akka deessu itti hime. Egaa guyyaa kana manni kiristaanaa keenya misraachoo jettee haala guddaadhaan kabajji fayyinni addunyaa kan inni eegale guyyaa kanadha. Misraachoo giiftii keenyatti hime yeroo dhuma sana giiftiin keenya hikunanni bakamati beelanni akkuma jecha keetii naaf haa ta'u jette addunyaa hunduma bakka buutee misraachoo fayyinaa gaafa fudhattu gooftaa dahuudhaaf addunyaa hunduma bakka buutee eeyyamamaa gaafa taatu qaamni sadan keessaa tokko kan ta'e sagaleen qaama qabu akaalaawii qaal kan jennu garaa yookaan immoo gadaamessa dubroo Maariyaamii keessa bulee. Gadaamessa dubroo keessa bulee jedha. Egaa kan yeroo kaasu qulqulluun keenya beekan mana kiristaanaa Yohaannis afaan warqee maal jedha? Egaa barichi yeroo ga'e immoo Waaqayyo akkuma namaatti ji'a 9 garaa dubroo gadaamessa dubroo keessa bulee jedhee akka dubbatu sana akkuma wangeellis nutti himu gadaamessa dubroo keessa bulee gaafa guyyaa har'aa kana fedha Waaqayyootiin jaalatee addunyaa kana fayyisuu barbaadu isaatiin guyyaa har'aa kan akka sila mata duree keenyaatti kaasne magaala Daawit Beetlehemitti addunyaa hunduma kan fayyisu dhalachuu isaatiin dukkanni addunyaa gara ifaatti kan jijjiiramu dhalachuu isaatiin gaddi gara gammachuutti kan jijjiiramu dhalachuu isaatiin addunyaan du'a keessa ture jireenya kan argatu dhalachuu isaatiin Addaam bakka isaa isa duraatti kan deebisu Iyesuus Kiristoos qoricha dhukkubsattoota hundumaa kan ta'e magaala Beetlehemitti har'a qorichi dhalateera jedha ulfinni fi galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Guyyaa kana gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos ammoo hin dhalatee magaala Beetlehemitti jedha. Yeroo sanas wangeela Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 1 hanga 5 kaastan yeroo ilaaltan yeroo sana addunyaan hundumti akka lakkaa'amuuf Agusxoos Qeesaar irraa ajajni bahee. Roosan kutaa biyya Beetlehem bitaa kan ture Agusxoos Qeesaar irraa ajajni bahe ummata addunyaa hundumaa lakkaa'uudhaaf sababbii kanaan giiftii keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiidhaaf kaadhimaa ta'e. Egaa ni beektu jarri akka durbii lammaffaati walii isaaniitiif dubree Maariyaamii fi qulqulluu Yoosef ishee akka eeguuf hafuura qulqulluudhaan filatamee kan kaadhimame jaarsichi Yoosef innis kutaa warra Yihuudaa irraa waan ta'eef kan inni itti galmaa'u Beetlehemitti waan ta'eef dubroo Maariyaamii qabatee Saloomee of duukaa buusee gara Beetlehem deemsa isaa eegalee jedha. Giftiin keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiin abbaan keenya qulqulluu lees Yaaqoob kan jedhamu Yaaqoob isa xiqqicha kan jedhamu akka barreesse The Nativity of the Mary Book kan jedhu kitaaba waa'ee dhaloota gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos irratti akkasumas waa'ee dhaloota giiftii irrattis kan barreesse Yaaqoob inni xiqqaan akkuma dubbatu giiftii dubroo Maariyaamii beeyladoota keessaa harreerra ishee kaa'ee harree ishee masakaa fi karaatti agarsiisaa Salomeen ammoo galaa qabattee duuka isaanii bu'aa yeroo deemaniidha.
giiftiin keenya qulqulleettii dubroo Maariyaamiin bifti ishee yeroo yeroodhaan hin jijjiirama ture jedha. Waa'ee seenaa har'a ta'eedha. Gara Beetlehem yeroo deeman bifti ishee hin jijjiirama ture. Yoosef ofirra garagalee yeroo ilaalu ala tokko baay'ee gammaddee akka ergamootaa iftee hin mul'atti ture. Ala tokko immoo yooma sana duubatti deebi'ee yeroo ilaalu baay'ee fuulli ishee gurraacha'ee gaddaan guutamtee hin mul'atti ture jedha. Yeroo kana Yoosef akkas jedhee yaade keessa ishee kan jiru mucaan gadaamessa ishee keessa jiru dhalachuudhaaf ishee dhiphisa ta'a laata jedhee yaade. Gara dubroos ilaale yaa dubroo gammachuun kee inni yeroo yeroodhaan ta'u gaddi inni gammachuu irratti dabalamu kunis maalidha jennaan yeroon gammadu mootiin moototaa guddaan tokko dhaabbatee namoonni faarfatan namoonni gammadan natti mul'atu. Yeroon gaddu ammoo gartuun gugurraacha'oon tokko gartuu xuraa'oon tokko yeroo mataa gadi qabatanii gaddaniin argee. Abboonni keenya hiikaan yeroo nutti himan yeroo gammaddu dhalachuu gooftaatiin ergamoonni akka gammadan namoonni akka gammadan ifti akka ta'e jireenya akka argame kan gammadan Addaamiif ijoollee isaati. Yeroo seen gadditu immoo seexanaa fi gartuun isaa dhalachuu gooftaatiin mataa gadi qabatanii waggoota 5,500 dhala namaa foon isaanii awwaalcha keessatti tortorsuudhaan lubbuu isaanii si'oolitti bitaa kan ture Daabiloos mataa akka gadi qabate akka saalfate itti himaa turte Yoosefitti. Yoosumaan Beetlehemiin dhaqanii kunoo kutaa biyya Beetlehemii siin ga'anii yeroo sana uummanni hundumti lakkaa'amuudhaaf Beetlehemitti walitti qabamee ture. Waa'ee guyyaa kana yeroo kaasu beekaan mana kiristaanaa qulqulluu Yaaqoob inni Siruug akkana jedha. Hafuurri qulqulluun akka eeyyametti biyya lafaarraa mootiin Agusxoos Qeesaar uummata lakkaa'uudhaaf yeroo yaadee walitti waamu samiirraa kan ta'e Waaqayyo abbaan immoo mootummaa isaatti uummata lakkaa'uudhaaf ilma isaa akka biyya lafaarratti dhalatu taasisee jedha. Itti fufuudhaan Yaaqoob Siruug yeroo dubbatu eegaa Agusxoos Qeesaar uummata gara gidiraatti galchuudhaaf to'annoo isaa jala taasisuudhaaf baay'ina isaanii beekuudhaaf gaafa lakkaa'u ilmi Waaqayyo kan ta'e Iyesuus Kiristoos ammoo Addaamiin kitaaba jireenyaa irratti galmeessaa ture jedhe. Agusxoos Qeesaar ofii isaatii bilisa ta'ee mootii ta'ee uummata cunqursee bituudhaaf uummata lakkaawwii gaafa raawwatu Iyesuus Kiristoos ammoo Addaam cunqursaa jalaa baasuudhaaf ofii isaatiif galmee cubbamoota irratti galmaa'ee Addaamiin galmee cubbuutirraa haquudhaaf Beetlehem keessatti dhalate. Agusxoos Qeesaar galmee raawwachuudhaaf galmee gurguddoon lama hin ta'e ture biyya lafaarratti jedhe. Ilaala. Namoonni baay'een lakkaa'amanii to'atamanii Agusxoos Qeesaar jalatti bitamuudhaaf kumaatamaan kan lakkaa'aman yeroo galmaa'aa jiranitti namoonni kumaatamaan lakkaa'aman Kiristoositti kan amanan ammoo dhaloota isaatiin akka fayyaniif galmee jireenyatti Kiristoosiin lakkaa'amaa turanii Kiristoosiin galmeeffamaa turanii jedhe abbaan keenya yeroo dubbatu. Guyyaa sana mootiin moototaa Iyesuus Kiristoos gara mootii biyya lafaa ibsaa dhufee jedhe. Dhalachuu isaatiin ifni kan ta'e Wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 12-14 irratti aanawutu biraanuu laalam. Ani ifa addunyaati jedhee kan dubbate ifti addunyaa Iyesuus Kiristoos ammoo dhaloota ifatti baasuudhaaf gara mootummaa biyya lafaa ibsaa dhufee jedha. Akka kanattiin seenaan erga raawwatee booda innis Beetlehem kutaa biyya Efraataatti guyyaa har'aa hin dhalate jedhe. Maaliifidha gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos kutaa biyya Beetlehemittis kan dhalate jennee yeroo kaatu bu'uura raajii raawwachuutiif jecha Beetlehemitti dhalate. Abbaan keenya raajichi Miikiyaas raajii isaa boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti ati yaa kutaa biyya Efraataa biyya Yihuudootaatiin gadi hin taatu mootiin si keessaa hin ba'a uummata koo Israa'el kan eegu fayyisaan si keessaa hin argama jedhee waan dubbateef Beetlehemitti hin dhalate jedhe. Beetlehem jechuun hiikni maqaa ishee mana nyaataa jechuudha. Beete injeraa ማለት ነው። Beetlehem jechuun hiikni ishee mana nyaataa jechuudha.
inni wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 35 irratti ani nyaata jireenyaati jedhee kan dubbate nyaanni jireenyaa mana nyaataa kan taate Beetlehem ishee dhugaa giiftii dubroo Maariyaam irraa guyyaa kana Beetlehem ittiin dhalate mana nyaataa dhugaa kan taate dubroo Maariyaam irraa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Beetlehem ittiin dhalate. Yeroo Beetlehem itti dhalatus abbaan keenya qulqulluu Luqaas wangeela isaa boqonnaa 2 lakkoofsa 7 gubbaatti akka nutti hime iddoon keessummaadhaan qabame waan tureef dallaa loonii keessatti dhalate jedha. Dallaa maalii keessatti dhalate? Dallaa maalii keessatti dhalate? Dallaa loonii keessatti dhalate. Maaliif dallaa loonii keessatti dhalate? Luqaas abbaan keenya abbaa wangeelaa akka nutti hime iddoon qabame waan tureef addunyaa keessatti Kiristoosiif bakki hin argamne. Addunyaan Kiristoosiin bakka gaariidhaan simachuu hin dandeenye. Kan isin ajaa'ibu beektonni mana kiristaanaa akka nu barsiisan mootiidha. Mana mootitti dhalachuu qaba ture. Inni garuu dallaa loonii keessatti dhalate. Mootiidha. Namoota fuullee mootii jiran mootii biratti simboo kan qabaniin marfamee dhalachuu qaba ture. Inni garuu gadoof qabummaa nu barsiisuudhaaf dallaa loonii keessatti tiksootaan marfamee dhalate. Inni mootiidha. Uffata mootii uffatee dhalachuu qaba ture. Inni garuu gadoof qabummaa nu barsiisuudhaaf uffataatiin mammarame, baala warqeetiin mammarame. Bacarqi taxaqallala nu miila. Uffataan mammarame jedhe gooftaan keenya yeroo dhalatu. Maaliif mammarame? Uffataan mammarame. Maaliif uffataan mammarame? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos mootiidha. Mana mootitti dhalachuu danda'a ture. Kabaja guddaadhaan dhalachuu danda'a ture. Inni garuu dallaa loonii keessatti dhalate. Uffataanis mammarame. Maaliif uffataan mammarame jennaan dhalachuun isaa fakkeessuu yookaan immoo mitaatii akka hin taane ifa baasuudhaaf. Tokkos jedhanii abboonni mana kiristaanaa kan nu barsiisan booddee addunyaa hunduma fayyisuudhaaf kan dhufte waan ta'eef Yoosefii fi Niqoodimoos uffataatiin si gannazu. Uffataatiin si kafanu jedhee raajiin sun akka kan gara fuulduraatti barsiifamuuf uffataan mammaramee kan dhalate tokkos yeroo hunduma luboonni mana kiristaanaa guyyaa guyyaadhaan foonii fi qulqulluu foon keef kabajamaa dhiiga kee maahee fadiidhaan mammaranii dhaloota hundumaaf kan ta'u jireenya kennu jedhamee ragaan gara fuulduraa waan jiruuf uffataatiin mammaramee gooftaan keenya Yesuus Kiristoosiin dhalate jedha. Qulqulluu Yohaannis afaan warqee ሃይማኖተ አበው boqonnaa 66 kutaa 4ffaa lakkoofsa 4 irratti maal jedha? ዘይገብር ድበ መንበረ ልዑል ተወደየ በውስተ ጎል ኦል teessoሳ ጉባ ጸራ አርያሚ ከበጃቲን ከንጅሩ dallaa loonii keessatti mul'ate jedha. Dallaa maalii keessatti mul'ate? Dallaa maalii keessatti? Kunis raajii raawwachuudhaaf jedha. Abbaan keenya beekaan mana kiristaanaa raajichi Imbaaqoom raajii isaa boqonnaa 3 lakkoofsa 2 gubbaatti maal jedha? እግዚኦ ሰማዕኩ ድምፀከ ወበርሃኩ ርኡኩ ግብረከ yaa gooftaa koo sagalee kee dhageen sodaadhe nan olladhe bineensota lama gidduutti dhalatteen si arge jedhee raajii dubbatee waan tureef raajii sana raawwachuudhaaf dallaa loonii keessatti Yesuus Kiristoos hin dhalate jedha barsiisa mana kiristaanaa keenyaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo dhalatus dubroon kan isa deessee durbummaadhaanii. Dhaloota adda isa taasisu keessaa inni jalqabaayyuu dhaloota durbummaadhaan ta'edha. Beektonni mana kiristaanaa yeroo nu barsiisan dubroon kan isheen deesse dubrummaadhaan gooftaa keenya kitaabni isa akkuma nu barsiisu. Maaliin isa deesse? Hisqeel boqonnaa 44 irratti dheerameera. Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti dheerameera. Durbummaadhaan deesse. Kana caalaa jedhu beektonni mana kiristaanaa yeroo nu barsiisan durbummaadhaan kan ta'e dhaloonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkamidha yeroo jedhanii jedhu. Keessumaa Yaaqoob Za'ilbaradii kan jedhamu mazgaba ሃይማኖት kan jennuun irratti yeroo barreessu maal jedha? Mee ilaalaadhaa jedha. Namni dhalli namaa yeroo dafquu dafqisaa adda namaa otoo addan baqaqsiin baha. Ilaala. Dafqi adda namaa otoo addan baqaqsiin baha.
Inni kun iyyuu raajiidhaani dafqiyyuu adda namaa otoo addan baqaqsin kan ba'u yoo ta'e durbummaa durboo otoo hin balleessin dhalachuun gooftaa immoo hammam nama haa dinqu kana caalaa inni uumadha wayi. Aduus mee ilaalaadhaa jedha. Aduun fooddaa keessan yeroo iftu foodda sana otoo hin baqaqsin otoo hin cabsin ifa ishee mana keessatti akka laattu gooftaanis ammoo akkasumatti durboo irraa durbummaadhaan dhalate. Isa kana qofaa miti jedha. Namni ija namaa keessa yeroo ilaalu yookaan immoo fuullee keessatti yeroo of ilaalu fakkii isaa fuullee keessatti of argaa. Fakkiin isaa fuullee keessa yookaan immoo agartuu ija namaa keessa seenee kan mul'atu ija sana otoo hin balleessin fooddaa sanas yookaan immoo birillee sanas otoo hin cabsinidha. Daawitii sanas otoo hin cabsinidha. Gooftaan isoo akkanumatti durboo irraa dhalate yoo maaltu sin dinqaa. Egaa gooftaan keenya guyyaa kana durbummaadhaan dubroo irraa dhalatee magaalaa Beetlehem keessatti mul'ate. Asumaatiin kiristaanota beekuun kan nu barbaachisu amma mata duree keenya irratti akka kaasne kan dhalate Kiristoos Iyyasuus addunyaa hundumaaf qoricha ta'uudha jedhame. Addunyaa hundumaaf maal kan ta'uudha? Maal kan ta'uudha? Qoricha kan ta'uudha addunyaa hundumaaf. Beekaaf wallaalaa xiqqaaf guddaa hin qabu. Isa sana isa kana hin qabu. Salaga gamaa salaga gamanaa hin qabu. Sabiyya kanaa sabiyya sanaa hin qabu. Addunyaa hundumaaf kan ta'uudha kan dhalate. Addunyaa hundumaaf kan maal ta'uudha? Fayyina kan ta'u, ifa kan ta'u, jireenya kan ta'uudha kan dhalate. Kanaafuu kan dhalate kun eenyudha ree jennee ilaaluun immoo barbaachisaadha. Kan dhalate kun eenyudha? Amantoonnis kiristaanonnis warri gara biroo jiranis beeku kan qaban har'a manni kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo dhalateera. Beetlehemitti fayyinni akka ta'uuf kunoo waaqni barri lakkaa'amneef barri lakkaa'ameefi waaqni hin qaqqabatamne qaqqabatamee abbaan keenya qulqulluuni beekan mana kiristaanaa Efreem inni Sooriyaa akka dubbate tawalde Maariyaam ቅድስት ድንግል በለቢሰ ሥጋ አስመኮነነ ዘመደ ዱብሮ ማርያም ይራ ፎን ishee uffachuudhaan dhalatee fira keenya nuuf ta'e jedhee kan dubbate har'a fira guddaa waaqa nama ta'e kan arganne kun eenyudha jennee ilaaluun barbaachisaadha. Har'a magaalaa Beetlehemitti kan dhalate Amaanu'eelidha. Eenyudha? Eenyudha? Amaanu'eelidha. Raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14 durbi durbummaadhaan indeessi. Maqaa isaas eenyu jettee moggaafti? Eenyu jettee moggaafti? Amaanu'eel jettee moggaasti. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 lakkoofsa 22 irraa hanga 24 yeroo dubbistan maqaan isaa Amaanu'eel jedhama. Hiikaan isaas Waaqayyoon wajjin ta'e jechuudha jedha. Maqaan isaa eenyu jedhama? Amaanu'eel jedhama. Kan dhalate Amaanu'eelidha. Waaqa nama wajjin ta'e, waaqa fira namaa ta'e, waaqa dhala namaa fayyisuudhaaf nama ta'e dhalate kan dhalate Amaanu'eelidha. Qulqulluu abbaan keenya Yaareed kitaaba isaa irratti maal jedha? አሃዱሰ ሶበ እማርያም ተወልደ በለቢሰ ሥጋ ኮነነ ዘመደ ስላሴ ቁልቁሉ ኬሳ ቶኮ kan ta'e foon Maariyaamii uffatee dhalate fira keenya ta'e innis waaqa nama wajjin ta'e maqaan isaa Amaanu'eelidha jedha. Ulfinni fi galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Amaanu'eelidha inni dhalate. Inni dhalate eenyudha jennaan inni dhalate maqaan isaa Iyyasuusidha. Eenyudha? Inni dhalate maqaan isaa eenyudha? Iyyasuusidha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 21 irratti kan eerame. Akkasumas wangeela Luqaas boqonnaa 1 gubbaatti misraachoon ni deessa jedhamee dubroo Maariyaamitti kan dubbatamedha. Kanarra dhalate Iyyasuus Kiristoosidha. Innis hiikni maqaa isaa qoricha jechuudha. Hiikni maqaa isaa maal jechuudha? Maal jechuudha? Qoricha jechuudha. Kanaaf kan dhalate qorichadha. Han dhukkubsate haa dhufu, kan dheebote haa dhufu, kan beela'e haa dhufu gara isa dhalateetti, gara isa amanuutti haa dhufu, gara waaqummaa isaa amanuutti haa dhufu jettee manni kiristaanaa kan isheen labsitu kan dhalate qoricha waan ta'eef. Isaayyaas abbaan keenya raajii isaatirratti hundi keenya dhukkubsanneerra. Rifeensa mataa keenyaatti hanga qeensa miila keenya hundi keenya dhukkubsanneerra waan ta'eef kan hin dhukkubsanne hin jiru dirqama gara Kiristoos dhufuun barbaachisaadha. Warra amannee jirru amantii jabeeffachuudhaan, kan hin amanne amanuudhaan, kan shakkinee jirru amantii jabeeffachuudhaan gara Kiristoos dhufuun barbaachisaadha. Kan biraa